Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota maatii keenyaa, baga jiraatan, baga jiraanne. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenyaa, isinirraa bannee jirra, kun kaan ammoo isinirraa ture jira. Akkasumatti warreen peejii Yaasiin Oro Family daawwatee, kun kaan ammoo hordoftan, baga jiraatan, baga jiraanne. Peejii kana follow godhaa, akkasumatti like godhaa, viidiyoo kana waliif share godhaa isin jaa. Dhiifama hedduu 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 takka dhiifama naa godhaa. Baatiin tun baatii Ramadaanaatii, baatii kabajaatii fi baatii jaalalaatii. Baga ittiin geessan, Ramadaan Mubaarak isin jechuu fin dhufe. Saniifuu dhiifama naaf godhaa waan inni isinirraa tureef. Eegaa isinirraa tureetiin jira. Saniifuu warreen kabajaadhaan wajji jiraatu, warreen jaalalaa fi gammachuun wajji jiraatu Rabbiin nu haa godhu. Akkasumatti warreen hordoftoota maatii YN Oroodha, baga jiraattan, baga jiraannee. Baatiin tun baatii kabajaatii fi baatii jaalalaatii, baatii quraanaatii, baatii hiyyeessatti gargaartu. Warreen akkuma waa qabdaniin akka wal gargaartan abdiin qaba. Saniifuu kabajamtootaaf hordoftoota keenya, waaniin turee Ramadaan Mubaarak isiniin jeef dhiifama naa godhaa, na uffalchaa. Hordoftoota kiyya, hedduu hedduu takka natti aartanii jirtanii, akka natti aartanii isiniin beekaa, garuu dhiifamaan isin gaafadhaa. Kabajamtootaaf hordoftoota maatii kiyyaa, waan hundaafuu warra baranaa kan bara hedduu, warra nagaan lafarraa fuudhee nagaan firraa lafa kaa'u Rabbiin nu haa godhu. Warra amataa fi amatatti akkana wajji soomuu Rabbiin nu haa godhu. Akkuma beekamu gaa chaanaala kana subscribe godhaa, like godhaan isin jaa. Haasoo isinitti hin dheeressu. Hanga qophii biraatti wal agarutti, Ramadaan Kariim. Warra baranaa kan bara hedduu, nagaan naa tura, horaa buraa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.